damee bahaa jalqabu afaanota yeroo qilleensa argatan keessaa afaan Oromoo kan Oromoo Booranaa hidda dhaloota isaatirraa citee Keeniyaa keessa jiraatuu fi gaafas afaan isaa afaan Booranaa jedhamaa ture isa tokko. Yeroon sun yeroo dhalataan Booranaa inni baadiyyaa fi magaalaa walirraa fagaatee keessattuu inni magaalaa eenyummaa isaa dhabuurra gahaa turedhas jedhama. Yeroo kanatti dargaggeessi tokko wallee ammayyaa dhama addaa of danda'e qabu qabatee dambalii qilleensaa raadiyoo keessaan dhagahame. Abdullaahi Jirmaa fi meeshaa muuziqaa isaa Uur jedhamtu. Taateen kun taatee jalqabbii muuziqaa ammayyaa Oromoo Booranaa qofa osoo hin ta'in qabxii seenaa Booranni magaalaaf baadiyyaatti itti wal quba qabaateedha. Taatee seenaa eenyummaan saba bal'aa Oromoo sarara daangaa kolonii ol ta'ee itti mul'ateedhas. Baandiin gurmeessaa immoo innii fi waayillan isaa waliin hundeessanidha. Baandii seenaa guddaa hojjeteedha. Abdullaahi Jirmaa immoo urjii guddaa bara dukkanaatti ife. Albamoota kaasettii isaan karaa manneen muuziqaatiin baan dabalatee sirboota 85 ol ta'an waraabee Oromoo gamaa fi gamana jiruuf dhiyeessee jira. Ittu ammoo madaalli hundaanuu qixxaataa hin qabusi. Walleeleen isaa akka cirreetti qalbii tiyyaa jiran hafuura jaalalaa biifu. Isaan akka mirgaa bitaa laallaan jiran rakkoo fi roorroo sabaa kaasuun uummata dammaqsu. Kanneen akka waancuuf fayyaa dur jiraa ammoo kan Oromoon hundi kallattii maraa walqixa isaan weellisuudha. Badhaasni Hacaaluu Hundeessaatis ogeessa muuziqaa, barreessaa walaloo fi yeedaloo, weellisaa urjii sabaa fi goota yeroo maraa aartist Abdullaahi Jirmaatiif gumaata olaanaa guddina aadaa fi aartii Oromoof gumaacheen yeroo badhaasa galma umrii guutuu yookaan lifetime achievement bara 2017 yoo badhaasu ulfinaa fi kabaja olaanaa waliini. Xumura 1960 gaafa dhaabbanni raadiyoo sagalee Keeniyaa damee bahaa jalqabu afaanota yeroo qilleensa argatan keessaa afaan Oromoo badhaasa galma umurii guutuu marsaa arfaffaa kan injifate yookaan immoo kan argate Abdullaahi Jirmaa. Badhaasni kun gosa badhaasa artiist Hacaaluu Hundeessaa keessaa tokko gaafa ta'u, badhaasni kun addatti kan kennamu namoota seenaa muuziqaa Oromoo keessatti utubaa hin raafamne hojjetan akkasumas immoo warreen hojii yeroo hunda jiraatu kan hojjetaniif kan kennamudha. Badhaasa galma umurii guutuu kan injifate yookaan kan argate Abdullaahi Jirmaati. Bakka bu'aan dhufee fudhachuu danda'a. Mirriin jiru. Badhaasa galma umurii guutuu marsaa arfaffaa wardi Hacaaluu Hundeessaa. Baga gammaddee ergaa waan dabarsitu yoo jiraate carraansi kenna. Yoo yaa obboleeyyantii yaa nageenyi sanbanaadha. Fayyuma waaqa waliin nu dhaleen waliin obboleeyyanii akka obboleeyyanii illee nu booranii hangafa. Kanaafuu guddoo galateeffannee ka obboleeskeen Abdullaahi Jirmaa as qaabattanii guyyaa irraa awaadi kan kennitaniif. Inni lubbuun hin jiru ammoo akka obboleettii isaa guddoo gammade ammallee war faamilii illee galee beeksisee tallee cuf garsiisa. Galatooma isaniin jedha. Warra Hacaaluu Faawundeeshinii kallee guddoo galateeffannaa ka warri waan kan argee waan Abdullaahi Jirmaa hojjeta argee akkanaanii guyyaa irraa isaan qaabate. Galatooma ulfaadha isaniin jedha. Haadman Hacaaluullee ka gudduma waan kan faan dhoofte akkasiin nu barbaadde guyyaa irraa nama armi jiru. Guddoo galateeffadhee ulfaadhi isiin jedha obboleettii. Galatoomaa obboleettii Abdullaahi Jirmaa kabaja guddaan naasii madhaa. Ziyaad Yanus ulfaadhu iddoo keetti nuuf deebi. Amma immoo karaa badhaasa itti dabarra. Maqaan tokko jira. Maqaan yeroo hundaa afaan artiist Hacaaluu irraa hin buune. Guddoo guddattu. Addee guddattuu horaa haadha gootaati. Deessee guddisuu qofaa miti. Gootummaa
beekumsaa fi garraamummaa barsiisaa ijoollee ishee 8 kan guddiste. Ammas immoo ijoollota ishee guddisaa kan jirtu haadha gootichaa seenaan isaa yeroo hunda jiraatu ayyoo artist Hacaaluu Hundeessaa badhaasa Music Care yookaan dhimmamtoota muuziqaa marsaa arfaffaa akka nuuf kennaniif kabaja guddaan kara waltajjiitti affeera. Harmee artist Hacaaluu Hundeessaa. Music Care yookaan immoo badhaasni dhimmamtoota muuziqaaf kan kennamu artistoota waggaa hedduuf aartii keessatti hidhamanii yeroo ammaa kana immoo haala rakkisaa keessa jiran yaadachuudhaaf jajjabeessuudhaaf yaadame karaa faawundeeshiniitiin kan qophaa'edha. Mee badhaasa Music Care dhimmamoota muuziqaa kan baranaa eenyutu injifataa kan jedhuuf immoo kaadhimamtoota iskiriinii irraa daawwannee walitti deebina. Bara 1979 yeroo kutaa 9ffaa barachuuf magaalaa Laangee fi Harar jidduu deddeebi'utti guyyaa sanbataa fi dilbataa miilli isaa gara bakka garaan isaa jirutti isa oofuu jalqabe. Odaa guddicha aartii Oromoo Abdii Qophee Barbaacha gara magaalaa Dirree Dhawaa. Yeroo Abdiin walaloo dargaggeessi xiqqaan harkaa qabu ilaalu akka malee gammade. Garuu waan isaan qatutu jira. Tooftaa walaloo sirbaa sirritti beekuu dhabuudha. Walaloo fakkeenya ta'u itti agarsiisee qiyaasa kanaan walaloo haaraa barreessi jedheeni. Yeroo ittiin fudhanne hamlee fi saffisni isaa adda ture. Barreessaan guddichis akkas jedheen deemi Abdiitu na erge jedhii walaloo kana Ali Shabboof kenni inni haa weellisu. Dargaggeessi sun waggasuma lafaa ka'ee gara iddoo weellisaan hangafa wallee Oromoo argamutti qajeele. Akkuma Abdii Ali Shabbootis walalicha jaalatee fi yeedaloo haaraa itti hojjetee walleen ifirraa cal'isee jattu gurra uummataa ga'uu dandeesse. Eega gaafasiitii mata duree walaloo isaatiin hin kaasne hin jiru. Bal'inni sadaa isaatii fi faayini aartii jechoota keessaan dhiyeessu jiruuf jireenya hawaasaa qalame isaatiin hasaasu kan akka salphaatti himamu miti. Waggoota 30 ol aartistoota hangafootaa fi isaan haaraa garagaraatiif hojiilee lakkoofsaan daangaa hin qabne hojjeteera. Albamoonni muuziqaa walaloo isaa qofa qabatanii bahan 16tu jira. Albamoonni muuziqaa kan walaloo isaa tokko walaloo 7 qabatanii gabaaf dhiyaatan danuudha. Haala kanaanis albama xumuraa Halloo Daawwee kan walaloo isaa Oromoo Fardaan Dabaalee qabatee fi albama Taaddala Gammachuu sadaffaa isa walaloo wallee mata duree albamichaa Gadaan Keenya qabatee bahe dabalatee weellistoonni hangafootaa fi haaraan kanneen akka Ali Shabboo, Halloo Daawwee, Aadam Haruun, Abdii Ibrahim, Maawurdii Abdurrahmaan, Muhammad Jaalalaa, Saaliyaa Saamii, Raaju Muhammad, Hamdiyaa Ibrahim, Abdishuu Ammaa, Maashuu Abdurrahmaan, Abdusalaam Hajii, Addisuu Karrayyuu, Umaree Alii, Tujaar Suufiyaanii fi isaan biroo jiran walaloo isaa wallisanii jiru. Erga muuziqaan sirba baaqee yookaan singilii ta'ee booda hanga hojii hojjete inni nuuf hin yaadatu. Waloo hangafa abbaa wallee aadaa fi ammayyaa akkasumas qabsaa'aa gameessa artiist Ammee Sayyid Galmoo yookaan Ammee Xiqqaa. Badhaafamaa damee Music Care badhaasa Hacaaluu Hundeessaa bara 2025. Bara 1979 yeroo kutaa 9ffaa barachuuf magaalaa Laangee fi Harar jidduu deddeebi'utti guyyaa sanbataa fi dilbataa miilli isaa gara bakka garaan isaa jirutti isa oofuu jalqabe. Odaa guddicha badhaasa damee Music Care kan marsaa arfaffaa kan argate artist Ammee Xiqqaa kabaja guddaan kara waltajjiitti affeerra. Waloo hangafaa qabsaa'aa gameessaa artistii jaallatamaa artistoota hedduuf walaloo cimaa walaloo ergaa qabu barreessuudhaan kan beekamu artistii keenya kabajamaa Ammee Xiqqaa. Baga gammaddeen.
faawundeeshiniin Hacaaluu Hundeessaa artistoota seenaa muuziqaa Oromoo keessatti gumaata guddaa qaban jajjabeessuudhaaf warra dagataman yaadachuudhaaf karoorfateetudha sagantaa kana kan qopheessu maarreegaa damee music care yookaan immoo dhimmamtootaatiin kan moote artist Ammee Xiqqaatiif badhaasni badhaasni birrii 100,000 fi 50,000 gumaachameefii jira. Artist Ammee Xiqqaa. Baga gammadde waan jettu yoo qabaatte carraansii kenna Amme. Jirtu. Jirtanii. Nama jirtanii. Namni jiru guyyaa tokko bakka jiruuf bakka jiraachuu yaatan nama dhaqa. Ana marra dubbachuu hin danda'u waa lama ladhu. Mataa keenya na dhukkubsaa jira. Kabajaa Hacaaluu akka isin agartan kana wal ga'ina har'aan dhufeen. Hiikkatan. Hiyyummaan na godha osoo hin jaaladhu osoo hin booyu hiyyummaan na hambisa. Har'a dhufuu kiyyaaf. Waan hin jee himuun beeku gammachuu. Tokko rabbiin jedhan taa'annuuf rabbiin karaa inni qabatee deemee lafa kaa'isan hanga Oromoon jirtu galmaan ga'e rabbiin haa godhu kan boodaattis rabbi haa godhu jaa harmee isaa kan inni rabbi ho'etana rabbi haa jajjabeessu abbaa isaa rabbi haali tanyuuf rabbi haa jajjabeessu hangammachuun hin dura qabu kana. Osumaan jiruu ammaas waan hin hojjedhe. Dhala Oromootiin if dhaga'uun na gochise. Ani miidiyaa irra deddeemeetis asinna harkaa achinna harkaa jee abaluuf hin godhe jeen odeessu. Dhaluma jeetiin ta'a. Guyyaa tokko namni nama yaadataa. Namni saba kanaaf guyyaa tokko hojjete guyyaa tokko ni yaadatama. Arraan if harkee. Hangaan akkanatti arrii baase ani nama mana kiraa keessa galu nama ilmaan qaraasisan takkaa waa'ee sabaatti aareen beekan waa'ee saba kiyyaa waan hin dalagutti faallaa godha kuni ani hin jijjiiru. Kanaafuu isinitti hin dheeradhu aayidaa tiyyaan naa kannee mee faantuun afaan siitiin naamte rabbiin haqa Hacaaluu rabbi haa mul'isu. Dhiigaa Hacaaluu rabbi haa mul'isu. Waliin beeyna Hacaaluu dhiigaa Hacaaluu rabbi haa mul'isu. Hadaadhii galaanii illee rabbi haa mul'isu. Dhagaa. Abbaan haqaa isa kanaafuu haqindeessee hojiilee hojjetana waliin dhiyeessee zamarkuun fayyaa rabbi isaa kennu galatoomaa isin cuftinuu warra horii waaru nu haa godhu. Ammee Xiqqaa galatoomii ulfaadhu. Harmee artist Hacaaluu Hundeessaa addee guddattuu kabaja guddaan naaf simadhaa. Galatoomaa ulfaadhaa. Amma immoo gidduutti gareen anis gabii koorasii yookaan immoo muuziqaadhaan xiqqoo nu bohaarsu isa dhaggeeffanneet walitti deebinaa nu waliin tura. Jireenya kooti haadha dhugaadhaaf karraa. Buuta jireenya kooti ati haadha dhugaaf karraa. Sirriinaa sonaa'ee odee milkiin kakkoo buna banaati. Warri jireenya koo sirriinaa sonaa'ee
Yaali tokko sadii tokko. Yaali tokko sadii. Ana dhuftu keessanuu baga nagaan dhuftan. Maatiin Hacaaluu keessanii fuyyuu dhaamsaan isiniif qabu maal inni mucaan keessan hin duune hin du'ulle duuti silaa kan rabbiiti du'a sarara kan ka'e nu walitti qabamnee as shaakaluudhaaf as of leenjisuudhaaf badhaafamne carroomne irraa waan ta'eef duuti kan rabbiiti jedha wanni inni du'eef qaba nuun garuu akka walitti qabamne akka nuti shaakallu nu taasiseera ijoolleen kun torbaanuma lamaa sadiidhaaf shaakalaniiru waadaa sidiitti galu tokko jira waggaa irraa booddee nu eeggadha waggaa tokko garuu nu laattu jechuudha proofama isaa qofa ammas ni agarsiisna jechuudha waggaa tokkoof garuu shaakaluudhaaf nu hundi kennaayyuu waadaa walii galleerra jechuudha sababuma Hacaaluu Hundeessaatiif jecha kun anaaf waan guddaadha akkasitiin dhufa jedhee yaadne kun garuu hojii rabbiiti ijoollee baay'ee galateeffachuudhaaf barbaada kiyyuu baay'ee si galateeffadha caalaallee caala gaarumsaa nu sassaabuudhaaf baay'ee nu gargaaraa turu ulfaadhu kunoo. Yaali hojii lama sinifan taphannaa tokko kan Dr. Alii Birraadha lammaffaa immoo kan Hacaaluu Hundeessaa ta'a jechuudha. Muuziqaan yeroo baay'ee maal barbaada kanaan jaaladhu cadhisuu irraa ka'a waan ta'eef naaf cadhiistu jechuudha. Takka gurra keessan na ergiftu naa cadhisa. Ulfaadha galatooma. Cek tokkola. Yaali jiru.
Bum bum
qophii nuuf dhiyeessani gareen anis gabii akkamittiin galateeffattani barnoota leenjii kiilooleessummaa yookaan immoo vokaal karaa faawundeeshinii artiist Hacaaluu Hundeessaatiin fudhataa jiru dargaggoonni kun egaa akkuma beekamu anis gabiin immoo barsiisaa isaaniiti anis muuziqaan Oromoo saayinsii fi beekumsaan deeggaramee sadarkaa addunyaatti dorgomaa akka ta'uuf dargaggeessa ciminaan hojjetaa jirudha waan ta'eef hamleen itti xiqqaatee jira. Galatooma sagantaan kun bifa kanaan akka qophaa'uuf qaamoleen hedduun tumsa taasisanii jiru. Baankii Awaashiif inshuraansiin Awaash warreen faawundeeshinicha jalqabaa kaasanii deeggaraa jiranidha. Sagantaan kunis bifa kanaan akka qophaa'uuf tumsa olaanaa nuuf taasisanii jiru. Baankii Awaash inshuraansii Awaash akkamittiin galateeffattu? Ispoonsaroota sadarkaa lammaffaa Brighton Trading nu galateeffadha. Sadarkaa sadaffaa Alsan Firoomsaa Construction akkasumas immoo Baankii Sinqee fi Kenya Beverage nu galateeffadha. Kan ispoonsaroota keenyaa sadarkaa arfaffaa Cross Valley Engineering, Gate As Real Estate, Gaaromsaa Fixaa Construction, Africa Holding Groups akkasumas immoo Margaa fi hiriyoota isaa Soretti International Trading sagantaan kun akkasitti akka qophaa'uuf waggaa waggaadhaan wal geenyee goota keenya haacee keenya akka yaadannuuf tumsa guddaa nuuf taasisaniiru harki hin xiqqaata. Ammas egaa sagantaan keenyatti fufaa gara sagantaa badhaasa itti kan dabarru ta'a. Ittaansuudhaan badhaasa kiiroogiraafara cimaa kan badhaasnu ta'a. Godina Shawaa Lixaa aanaa Tokkee Kuttaayee magaalaa Gudaritti dhalatee barataa kutaa 7 ta'ee gara addunyaa muuziqaatti yookaan aartiitti seenuun miseensa hawwisoo Amboo ta'uudhaan hojjeteera. Gaafa baandiin Biftuu Oromiyaa hundaa'u miseensota isaan jalqabaa keessaa isa tokkodha. Leenjii shubbisa aadaa ji'oota 8tiif kennamu qabxii olaanaadhaan xumuree leenjisaa shubbisaa aadaa ta'uudhaan ramadame. Tajaajila leenjisummaa bara 1986 irraa jalqabee baandii Biftuu Oromiyaa keessatti laachaa tureen alatti ramaddii biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaatiin baandilee bulchiinsota magaalaa fi godinaalee garaagaraa leenjisaa tureera. Yeroo ammaa kanas maanaajara baandii Biftuu Oromiyaa ta'uun tajaajilu irratti argama. Leenjisaa shubbisaa aadaa Wandersan Boggaala kabaja guddaan kara waltajjiitti naffeera. Badhaasa kiiroogiraafara waggaa akka nuuf kennuuf leenjisaa Wandersan Boggaala kabaja guddaan kara waltajjiitti affeereen jira. Badhaasa kiiroogiraafara marsaa arfaffaa awwaardii Hacaaluu eenyutu injifataa laata kan jedhuuf immoo kaadhimamtoota iskiriinii irraa daawwanneetu walitti deebina. Kaadhimamtoota kiiroogiraafii viidiyoo muuziqaa waggaa Alamaayyoo Dhaabbii Bilillee Beekaa Abbuu Mirgaan Gadi Bareechaa Baqqalaaf Alamaayyoo Dhaabbii Da'uu Fiqaaduu Disaasaa Lafoo Sirneessaa Tarramuu Jilbittuu kaadhimamtoota kiiroogiraafii viidiyoo muuziqaa waggaa injifataan guyyaa har'aa Alamaayyoo Dhaabee. Bilillee mormi bilillee takku buusa safaati sanga gatti buusa bareedusa. Akkuma keessa dukkanaa keessa ija seetu ifaa bifanga jaalalooti irraa bifaa. Alamaayyoo Dhaabee kiiroogiraafara cimaa badhaasa marsaa arfaffaa awwaardii artiist Hacaaluu Hundeessaa injifatee jira.
Ergaa yoo qabaatteen carraasii kenna deemin wandas. Jirtu ayyee guddaa ulfaadhaa haadha waabii keessattuu shubbistootaaf waabii nuu taate daran waabii nuu ta'e ammallee awwaardii hedduutu dhiyaata garuu shubbisaa awwaardiin kamiyyuu yaadatu hin jiru. Ati garuu shubbisaa yaadattee waan gaachan nu taateef guddaa galatoomii umrii dheeraa nu jiraadhu. Itti aansuun badhaasni kun kan koo qofaa miti kan shubbistoota maraati baga gammaddan shubbistoonni. Wandoosan Boggaala lamaan keessanii hedduu keessanitti nuuf deebi'aa galatoomaa. Ammas karaa marsaa taanutti kan dabarru ta'a. Badhaasa Ittaansuudhaan godina Wallagga Bahaa aanaa Waamaa Galootti dhalatee guddate gara magaalaa Finfinneetti dhufee garee hawwisoo artistoota hundeessan waliin ta'uudhaan hojiiwwan ittiin yaadatamuu hedduu hojjeteera. Industirii fiilmii afaan Oromootiif ka'umsa kan ta'e fiilmii Eelaa kan barreesse daayireekt kan godhes isuma barreessaa iskiriiptii fiilmii daayireektara piroodiusara Abrahaam Jaallataa kabaja guddaan karaa waltajjiitti naffeera. Badhaasa siinimaatoogiraafii baranaa akkanaa kennuuf artist Abrahaam Jaallataa kabaja guddaan karaa waltajjiitti naffeera. Damee badhaasa siinimaatoogiraafara baranaa eenyutu injifatee laata kan jedhu immoo kaadhimamtoota dura iskiriinirraa daawwanneet walitti deebina. Kaadhimamtoota siinimaatoogiraafii viidiyoo muuziqaa filatamaa waggaa Eliyaas Kabbada Yoomre Efreem Tsaggaayee Idillee Shimallis Taaddasa Biyyoolee Joonaa fi Liyoos Nakomattaaree Liyoos Joonaa fi Addunyaa Gaaddisaa Leelloo ሲኒማቶግራፈር በረከና ሽመልስ ታደሳ ዮሌ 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 ሳፊ ወረጋ መሲዳሬራ ዮሌ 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 ሳፊ ወረጋ መሲዳሬራ ዮሌ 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 con shampoo karamatera Yole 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 jarran amsa seenaan gosa seenaa gootaati. Haceen du'uuf hin dhalanne galatooma. Artist Abrahaam Jaallataa
fiilmii eelaa barreessuudhaan direct akkasumas produce gochuudhaan fiilmiin afaan oromootiif madda ka'umsa akka ta'uuf hojii guddaa hojjeteera barreessaa cimaadha afaanota adda addaatiin iskiriptiiwwan hedduu barreessee jira. Isaansuudhaan kara badhaasaa marsaa taanutti kan dabarru ta'a dhalattee kan guddatte magaalaa Ambootti. Bara 1983 magaalaa Finfinneetti dhufuun ogummaa ijoollummaan hawaa turteetti galtee gaazexeessituu raadiyoo taate. Ogummaa ishee ittiin cimsuudhaaf barnoota gaazexeessummaadhaan dippiloomaa fi digirii yuunivarsiitii Yuuniitiirraa akkasumas immoo yuunivarsiitii Finfinneerraa fudhattee jirti. Gaazexeessummaa raadiyootiin waggoota 18 sadarkaa garaa garaa irratti tajaajiltee jirti. Gaazexeessummaa televezyiiniitiin ammoo waggoota 10 afaanota adda addaatiin hojjetteetti. Waldaan barreessitoota Oromiyaarraas badhaasa beekamtii argattee jirti. Yeroo ammaa kana ammoo dhaabbata EBC yookaan immoo televezyiinii Itoophiyaatti itti aantuu kutaa bashannana afaan Oromoo ta'uudhaan tajaajilaa jirti. Gaazexeessituu Itoophiyaa Bayyana kabaja guddaan kara waltajjiitti affeera. Viidiyoo muuziqaa filatamaa kan baranaa akkanaa badhaastuuf gaazexeessituu Itoophiyaa Bayyana kabaja guddaan kara waltajjiitti affeereen jira. Viidiyoo muuziqaa filatamaa kan baranaa eenyutu injifatee laata? Kaadhimamtoota iskiriinirraa daawwanneet walitti deebina. Baga nagaan dhufte Itoophiyaa. Kaadhimamtoota viidiyoo muuziqaa filatamaa waggaa. Biruk Girmaa, Nagomattaari. Faantaa Sintaayyoo, Shubbittuu. Leencoo Fiqiruu, Iyyoolee. Jaallee Amantee, Yoomiree. Zaman Isheetuu, Ilillee. Zaman Isheetuu. Bilile, mormi bilile, takubuda tabali sanga katibuda baremisa. Kumakesa, kanagesa, ijabetu ibabi banga jalalo tijiratifa. Enamile, namidogo le miragona binu bandenge ulmashe satilukane. Anale kesa, barako kesa, mogormo gachono kesa, jalado labananesa. Bora bardako, yala hitempa lageda, kudeguyu. Bilile, mormi bilile, takubuda tabali sanga katibuda baremisa. Kumakesa, kanagesa, ijabetu An sirbuu malee haasa'uu hin danda'u jetteetti baga gammaddee jennaan. Sagantaan badhaasa awwaardii Hacaaluu Hundeessaa marsaan arfaffaa akkasumas immoo yaadannoon artiist Hacaaluu Hundeessaa waggaan shanaffaa akkuma itti fufeetti jira. Jirtuu qabbanooftanii jirtu mee yeroo tokko miira keessan nuuf ibsaa. Galatoomaa. Kanatti aansuudhaan waraqaa ragaa ispoonsarotaaf kan kenninu ta'a. Waraqaa ragaa kan nuuf kennitu immoo addee Faantuu Damisoo kabaja guddaan kara waltajjiitiin affeera naasimadha. Sagantaan kun bifa miidhagaa ta'een akka qophaa'uuf qaamoleen hedduun tumsa adda addaa taasisanii jiru. Isaaniin kan galateeffannu ta'a. Waraqaa beekamtii deeggartootaaf hin kennina.
baankii Awaashiif inshuraansii Awaash tajaajila baankii Awaashiif inshuraansiin Awaash deeggarsa faawundeeshinii artiist Hacaaluu Hundeessaatiif taasistaniif galatoomaa isiniin jechuudhaan faawundeeshiniin artiist Hacaaluu Hundeessaa waraqaa ragaa yookaan immoo waraqaa beekamtii isiniif qopheessee jira. Brighton akka yaadannuuf warreen tumsa olaanaa nuuf taasistanidha. Warreen asitti fudhatan, warreen as jirtan fudhachuu dandeessu yookaan immoo ofiisii faawundeeshinii isiniif kaa'ama waraqaan ragaa achi deemtanis fudhachuu dandeessu warreen asirratti hin argamne jechuudha. Galatoomaa hundi keessaniyyuu kiyyuu iddoo keetti nuuf deebii galatoomii hamileedhaan naas himadha. Itti aansuudhaan ammas gareen anis piyaanoodhaan nuuf dhiyeessaa anisii fi obsee sirba ta'ee maqaatti nu moggaasi malee rakkataa jirra. Anis agarsiisa adda addaa nuuf dhiyeessuu gareen anis akkamittiin nuuf simattu waltajjii keenya nuuf miidhagsaa kan jiran wantoota adda addaa sirba dinqii ta'e kan nu dhageessaa jiranidha. Gareen anis gabii miira ho'aatiin yoo nu simattan malee asin baanu jechaa jiru nuuf simadha. Rikicha wanjo gabirma cabsa hacabu
waan hin taaneef maaltu jira shira ormaan takaalamne amma geenyu otoo beeknu amma geenyu gahuu dhabne qabsaa'otaaf har'a garuu barattootaaf har'a garuu barattootaaf har'a garuu oromoodhaaf har'a garuu galanni isaaniif haa ta'u. lafee isaaniitiin ijaaramne dhiiga isaaniin wal suuphine tooftaa dinaatti dammaqne yaaddoo taanii yaaddeessine riqicha wanjoo gabirma cabsaa haa cabuu kan waan jeesan irra cehuu cabsaa haa cabuu dhaloota duraan gaagahee kan ammaa duguuguuf yaa'u cabsaa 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 haa cabuu waan hin taaneef maaltu jira shira ormaan takaalamne amma geenyu otoo beeknu amma geenyu gahuu dhabne har'a garuu barattootaaf har'a garuu qabsaa'otaaf har'a garuu oromoodhaaf har'a garuu barattootaaf har'a garuu galanni isaaniif haa ta'u lafee isaaniitiin ijaaramne dhiiga isaaniin wal suuphine tooftaa dinaatti dammaqne yaaddoo taane yaaddeessine obsee dandeettii dinqii sagalee bareedaa akkamittiin jajjabeessitu garee anis abdii guddaa qabu jedheen isinitti himeen ture dhugaadha miti akkamittiin ragaa baatu galatoomaa magaalaa Ambootti dhalatee gara Finfinneetti dhufuun meeshaalee muuziqaa aadaa
maasinqoo fi kiraara kan ammayyaa immoo kiiboordii fi diraama barate. Ogummaa meeshaa muuziqaa argate kanaanis bara jalqaba 90moota keessatti artistoonni Oromoo qindeessaa muuziqaa dhabuudhaan rakkataa turanitti Roobaa Dhaabaa yookaan immoo Mulugeetaa Dhaabaatti aanee as ba'e. Albama Usmaayyoo Muusaa hojjechuudhaan beekamtii guddaa argateera. Walumaa galatti artistoota adda addaatiif albamoota 200 ol hojjetee jira. Artist Giddii Daanyee qindeessaa muuziqaa cimaadha. Badhaasa akkanaa kennuuf kabaja guddaan kara waltajjiitiin affeera. Qindeessaa muuziqaa waggaa qindeessaa damee qindeessaa muuziqaa waggaa kan baranaa eenyutu injifataa kan jedhuuf immoo kaadhimamtoota iskiriinirraa daawwanneetu walitti deebina. Kaadhimamtoota qindeessaa muuziqaa filatamaa waggaa Efreem Birqana Hiriyaa Lubbuu Miikii Jaanoo Makkoobilii Miiraa Tirucheelvaa Iyyoolee Efreem Birqana Urgaa Maarree Simaaganyaው Saamu'eel Bilillee kaadhimamtoota qindeessaa muuziqaa filatamaa waggaa Efreem Birqana Hiriyaa Lubbuu bareedduu sooyyomee sabaan boontuu ijoollee ijoollee dargaggoon shaampoo karaa madeeraa. Utuma haasofnuu damee adda addaatti warreen injifataa jiran waancaa fi waraqaa ragaa duwwaa miti kan isaan fudhatanii deemani. Dhuunfaadhaan birrii 50,000 50 fudhataa jiru. Faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa nu galateeffadha. Walloo godina Kamiseetti aanaa baatee ganda Elaa jedhamutti dhalattee guddatte. Milkaa'ina barnoota tiyaatikaal aartis qabduun iskiriptiiwwan barreessuu fi akkasumas immoo barsiisummaadhaan gulaaltummaadhaan hojii guddaa hojjettee jirti. Kitaabolee barnootaas qopheessitee dhalootaaf gumaachitee jirti. Iskiriptiiwwan kan waltajjii fi kan televezyiiniidhaan dhiyaatanis hedduu barreessitee jirti. Akka fakkeenyaatti Abbaa Makkoo, Abbichuu, Namalee fi kanneen biroos hedduu ni qabdi. Dubartii cimtuu kan barnoota isheetiin hedduu fagaattee jirtu. Akkasumas immoo ogummaa aartii irratti hojii guddaa gumaachaa kan jirtu Lubaabaa Jamaal kabaja guddaan kara waltajjiitti affeera. Badhaasa weellistuu haaraa akkanaa badhaastuuf Lubaabaa Jamaal kara waltajjiitti affeeree jira. Weellisaa yookaan weellistuun haaraa kan marsaa arfaffaa eenyutu injifataa laata kan jedhuuf immoo iskiriinii daawwanneet walitti deebina. Kaadhimamtoota nuuf bana. kaadhimamtoota weellisaa yookaan weellistuu cimaa yookaan cimtuu haaraa waggaa Asaantii Astuu Miraara Koo Daagii Mangistuu Daddafi Annaa Tasfaayee Lootee Israa'el Bashaadaa Naanniyyee Heezzee Haftee Yoomiree
siwaame injinirraa mal sodaata garaan kan kee maaf jabaata injinirraa mal sodaata garaan kan kee maaf jabaata. warra daddaraaroti of dandeenyeerra jechuudha. Miraara koo yaa miraare bonjatu yoo si waame injinirra mal sodaata garaan kan kee maaf jabaata injinirra mal sodaata garaan kan kee maaf jabaata. Miraara koo yaa miraare bonjatu yoo si waame injinirra mal sodaata garaan kan kee maaf jabaata. Injinirra mal sodaata garaan kan kee maaf jabaata miraara koo yaa miraare. Hundi keessanuu galatoomaadha. Duraan dursa Waaqayyo guyyaa kanaan nageef galata galchuun barbaada. Itti aansuudhaan warroonni koree faawundeeshinii Hacaaluu Hundeessaa kaadhimtanii na filtanii injifattuu weellistuu cimtuu waraana gootaniif galatoomaadha. Itti aansuudhaan warroonni sirba kiyya irratti hirmaachaa turtan guddaa galatoomaa. Qindeessummaadhaan kan hirmaate qindeessaa muuziqaa Antana Tafarraa Abuz guddaa galatoomii. Produkshinii gama produkshiiniitiin immoo Vision Entertainment Birraa Gammadii haadha manaa isaa waliin addee Sooreetti guddaa galatoomaa. Akkasumas immoo na cinaa dhaabbatee yeroo hunda kan na deeggaru kan na cimsu gama walaloo fi dalootiin illee kan na cinaa dhaabbatu abbaa manaa koo addunyaa naaf galatoomii ulfaadhuu jiraadhu. Maatii artist Hacaaluu Hundeessaa akkasumas haadha manaa isaa addee Faantuu guddaa na galatoomaa. Hundi keessanuu maatiin aartii Oromoo hundi keessan kan voot na gochaa turtan hundi keessanuu naaf galatoomaa ulfaadhaa. Weellistuu cimtuu haaraa Asaanti kabaja guddaan naaf himadha. Baga gammadde. Lubaabaan ergaa yoo qabaatte. Ergaa baay'ee hin qabu. Hacaaluu Foundation maatiin isaa haati manaa isaa hojii gurguddaa hojjetaa jirtanii hojii seenaa keessatti yeroo hunda yaadatamu. Waan isin hojjechaa jirtan keessaa inni guddaa wanni nama gammachiisu tokko artistoota dagataman waa hedduu waa guddaa hojjetanii warra dagataman ibsaadhaan barbaaddanii kottaa sadarkaa namummaa keessanii argadhaa jettanii kabaja itti uffisaa jirtu galatoomaa. Kan biraan immoo artistoota haaraa ijoollee hojii haaraa jalqabaa jirtu ganaadha waa baay'eetti isaan eegaa kanaafuu amma maqaan isaanii yoon kaane maal qaba jettanii hin dhiisne hamileetti horuudhaaf hojii gara fuulduraatiif akka jajjabaataniif bu'uura guddaa ka'aafii jirtu galatoomaadha. Kanaaf immoo rabbiin isin haa jajjabeessu maatii Hacaaluus hundi keessanuu hiriyootan isaa hundi keenya jechuun barbaada. Addiyyees jaalannaa galatoom. Galatoomii ulfaadhu. Gidduutti immoo ispoonsaroota keenya kan galateeffannu ta'a. Baankii Awaashii fi Inshuraansii Awaash nu galateeffadha. Brighton Trading
weellistuu beekamtuu fi jaallatamtuu artiist Bishiriyaa Boorshaa kabaja guddaan kara waltajjiitiin affeera. Weellistuu cimtuu waggaa akkanuu badhaastuuf artiist Bishiriyaa Boorshaa kara waltajjiitti affeereen jira. Weellistuu cimtuu waggaa kan marsaa arfaffaa eenyutu injifataa laata? Viidiyoo daawwanneetu walitti deebina. Kaadhimamtoota weellistuu cimtuu waggaa Asaantii Astuu Diraara Koo Daangaa Haile Yesuus Qananii Dambalii Annaa Tasfaayee Lootee Yaaneet Dinquu Dammadaamuu Lamlam Haayila Mikaa'el waliin kennamee fi jira bakka bu'uudhaan. Jiraannaa waliin mana tokkotti nagaani waliin jiraannaa waliin jaalala dhugaa hedduu. Badhaasa awwaardii Hacaaluu Hundeessaa marsaa arfaffaa fi sagantaa yaadannoo goota keenya qaalii keenya artiist Hacaaluu Hundeessaa waggaa 5ffaa irratti argamna. Kara sagantaa taanutti garuu dabarru immoo naannoo Oromiyaa bakka addaa beekitti dhalatee guddate. Baroota 1976 hanga 1985tti naannoo Beenishaangul Asoosaatti ogummaa barsiisummaatiin tajaajileera. Carraa muuziqaa argateen ammoo baroota 1993 hanga 2016tti albamoota 4 fi sirboota kolleekshinii 2 walumaa galatti albamoota 6 uummata biraan gahee jira. Keessattuu sirbasaa Xaafiin Qocuujjattee jedhuun hedduu beekama. Weellisaa beekamaa fi jaallatamaa Taaddasaa Fiixee kabaja guddaan kara waltajjiitti affeera. Weellisaa cimaa waggaa akkanaa badhaasuuf artiist Taaddasaa Fiixee kabaja guddaan kara waltajjiitti affeereen jira. Weellisaan cimaa waggaa eenyudha laata? Iskiriinii daawwanneet walitti deebina. Kaadhimamtoota weellisaa cimaa waggaa Andu'aalem Gosaa Bilillee Andu'aalem Gosaa Maarree Elemoo Alii Dasiintalaa Guutuu Abarraa Iyyoolee Tizzee Habtee Yoomiree weellisaa cimaa waggaa kana Andu'aalem Gosaa. Bilillee mormi bilillee takku buusa sabaati sanga galti buusa bareeddisa. Kumaa keessa dukkanaa keessa ija seetu ifaa bifanga jaalala sirraa tifaa. Namnillee namni tokkollee miira goona finuu ballee ilma keessatti duuballee. Bora barda ko jala hitem
fayyaa ta'a. Hundi keessan ni beektu wanta haaraa miti. Ta'us immoo Andu'aalem gaddarra jira. Yeroo ammaa kana haala baay'ee ulfaataa keessa jira. Dhaamsa ni dhaammateeni. Waggaa afur duraa abdii kutadheen ture addunyaa muuziqaa keessatti. Garuu abdii koo lafaa kaastee kan ol kaastee sadarkaa kanatti na deebistee haadha warraa koo fi yaadannoo naaf haa ta'uu jedheera. Ulfaadhaa. Lalisaa Idris Taaddasaa Fiixee Galatoomii Naasina Jamaalwaal Qaadhimamtoota weellisaa Biilillee mormi biilillee takuu buuta sabaati sanga galti buuta bareechisa. Kumaa keessa kanaa keessa ija keetu ifaa fi banga jaalaloo si irraa sifaa. Namnillee namni sochoolee. Kotaan ta'ee hin fakkaatu. Kota jaalalaaf beekaadha. Falma mirga dhala namaaf jaalalaafisa. Hayyuudha. Qaroodha. Qaqqabammata isaa sirba sanaanii ibsa. Arjaadha. Nama tokko boqonnaan biraan darba. Yaa Waaqayyo abbaatitti waan nuti miteessi galateeffanna. Abbaatitti ku'aankee ta'uu keenyan sitti boonna. Siyyuu koo si jaalannaa nu jabaatu. Nu wajjin silaa jirtani. Viidiyoo ijoollee artistaa Haacaaluu Hundeessaa daawwannee walitti deebinee jirra. Har'a maatiin artistaa Haacaaluu Hundeessaa nu gidduutti argamanii jiru. Akkuma argaa jirtan abbaan artistaa Haacaaluu Hundeessaa akkasumas immoo haati isaas obboleessa isaa Sisaay hundumtuu maatiin isaa sagantaa kanarratti argamee jira. Amma miira gaddaa keessaa baaneetu kara sagantaa ittaanutti dabarra. Goonni lubbuudhaan darbus seenaadhaan yoomiyyuu hin dagatamu. Inni immoo sichi waggoota kumaatamaaf maqaansaa dhalootatti yaadatama. Kabajamaa jiraataa Haaceen hin duune jecha kara sagantaa ittaanutti dabarra. Ittaansuudhaan wallee waggaa cimaa kan badhaasnu ta'a. Dhaloonni isaa godina Arsii Lixaa Xiyyoo ganda Booree Cilaalotti Asallaatti osoo barataa jiru kara miseensa baandii Asallaatti makamuudhaan tajaajilaa tureera. Ji'a jaan booda immoo baandii Biftuu Oromiyaatti makamee muuziqaa baaroo addatti ittiin beekamuun dabalatee muuziqaa aadaa garaagaraa bareecheet weellisa. Kan ammayyaas akkasumatti. Albamni isaa inni jalqabaa mata dureen isaa Tokko lama sadii jedhu bara 2001tti baaseen dabalatee weelluuwwan 20 ol hojjetee jira. Walumaa galatti dorgommii dandeettii muuziqaa akkasumas immoo garaagaraa irratti abbaa murtii ta'uudhaan hojjetaa jira. Weellisaa cimaa barreessaa walaloo fi yaadannoo ogeessaa yookaan immoo kompoozishinar muuziqaa artiist Adam Ahmed kabaja guddaan kara waltajjiitiin affeera. Artiist Adam Ahmed badhaasa wallee waggaa akkanaa kennuuf kabaja guddaan kara waltajjiitiin affeera. Badhaasa wallee waggaa marsaa arfaffaa eenyutu injifataa laata? Iskiriinii daawwanneetu walitti deebina. Kaadhimamtoota wallee waggaa. Boomaa Margaa, Andu'aalem Gosaaf Isaayyaas Taamiraat Jajjaboo. Lalisaa Idris, Andu'aalem Gosaaf Takkaalli Tasfaa Bilillee. Guutuu Abarraa Iyyoolee. Ol Nagaasaa Amma. Lalisaa Idrisiif Mootii Abbaa Daalee Makkoolii. Kaadhimamtoota wallee waggaa.
Abboomaa Margaa Andu'aalem Gosaaf Isaayyaas Taamiraat jajjaboo Lalisaa Idriis Andu'aalem Gosaaf Ulfaadhaa faawundeeshinii Haacaaluu akkasumas koree awwaardii kana ulfaadhaa galatoomaa carraa waliin hojjechuun haalaatee bilillee amma isin argitan bifa kanaan akka hojjennu kan godhees obboleessa koo Andu'aalem Gosaa bakka jirtutti thank you jabaadhuu waaqayyo si wajjinaa ta'u hojiiwwan kana caaluun deebinee uummata keetti ni baata jedheen amanaa isinis ulfaadhaa kan biraa kan hin jechuu barbaadu anaa fi Sheekispiiriin Oromoo eenyudha jettaniitu na gaafattanii Haacaaluu Hundeessaati. Walalootiin jechuu kooti. So badhaasa Haacaaluu Hundeessaa walalootiin argachuun koo hedduu na gammachiisaa ulfaadhaa galatoomaa. Lalisaa Idriis akkamittiin simattu barreessaa cimaa seenaa bifa sirbaan jijjiree kan nu dhandhamsiisaa jirudha. Dargaggeessa waloon maatii galateeffannaa Shawaa Lixaa Aanaa Liban Jaawwitti dhalatee guddate barnoota isaa iddoo adda addaatti barateera. Yuunivarsiitii Ambootti osoo jiru muuziqaa tokko jedhee jalqabe. Albaamni isaa tokkoffaan Ilmaan Hayyootaa inni lammaffaan immoo Baallii jedhu hojjechuudhaan uummata Oromoo biratti beekamtii fi fudhatama guddaa argateera. Sirboota baay'ee hedduus qaba. Kiloolummaan sagalee isaa addadha. Muuziqaan aadaa akka malee irraa bareeda. Walaloon inni barreessu ofuma isaafuu kitaabadha jedhu. Barreessaa walaloo fi yadalloo weellisaa jaallatamaa fi beekamaa artiist Galaanaa Gaaromsaa kabaja guddaan kara waltajjiitiin affeera. Wallee aadaa baranaa akkanaa badhaasuuf Galaanaa Gaaromsaa kara waltajjiitti affeereen jira. Damee wallee aadaatiin eenyutu injifataa laata kan jedhuuf immoo iskiriinii daawwanneet walitti deebina. Kaadhimamtoota wallee aadaa filatamaa waggaa Adam Muhammadiif Alimaa Abdallaa Shubbituu Andu'aalem Gosaa Oot Ennuu Girmaa Andu'aalem Gosaa Makkoo Bilii Leencoo Gammachuu Iyyaana wallee aadaa bareedaa bara kanaa kan injifate Adam Muhammad Arbaa fi Halimaa Abdallaa.
keena badi badala shawe shubelon shubetolon male shubelon shubetolon male shubelon iddoo nama dhaabbannu kun gammachuu gosa lamaatiitu harkaa qaba gaddillee nu harkaa jira gammachuullee harkaa jira egaa haceen nu biraa deemus yeroo kamuu dhugaan isaa haqni isaa nu faana jira awaardiin kun awaardii seenaa dhugaa baasu ta'ee gama hundaan hundi kennaa waadaa inni nuuf dhiisee deeme haqa isaa baasuu dhugaa isaa baasuu yeroo kamuu nuutilleen maatii isaanii wajjin warra dhugaa barbaadu taanaa ulfaadhaa warri awaardii kana nuuf qopheessanii nullee badheessanii akkasumas hirmaattonni hundi keessa nu galatoomaa isin jedha. Egaa isin yeroo jalqabaa gaafa shubbittuu baastu tokko turtee amma lama teeteetti oo dubbadhu. Uummata Oromoo uummata qaalii galatoomaa sirba keenya nu jaalachuu keessaniif baay'ee gammanneerra ulfaadhaa galatoomaa. Isinis galatoomaa sirba bareedaa waan nuuf hojjettaniif artist Galaanaa Gaaromsaa fi artist Adam akkamittiin naas himattu. Ulfaadhaa galatoomaa wallee aadaa cimaa artist Adam Muhammad injifatee jira baga gammaddee jennaani gidduutti immoo ispoonsaroota keenya galateeffannaa. Awaash baankii Awaash inshuraansii Awaash. Siinqee jedhuun namoonni baay'een ambaasaaddara aadaati. Yeroo hundaa uffata aadaatiin faayamtee mul'atti. Kan dhalatte godina Arsii Lixaa Shaashamanneettidha. Kabaja guddaan kara waltajjiitti kan affeerru haadha Siinqee Kadijaa Huseen wallee aadaa akka nu badhaastuuf kabaja guddaan ishee affeerra. Wallee ammayyaa jechuu kooti. Haadha Siinqee Kadijaa Haajii uffata aadaatiin yeroo hundaa faayamtee miidhagdee aadaa ishee waltajjii adda addaa irratti kan beeksistu dubartii cimtuudha ambaasaaddara aadaati. Badhaasa akka nu kennituuf kabaja guddaan kara waltajjiitti affeeree jira. Wallee ammayyaa baranaa eenyutu injifatee laata kan jedhu immoo kaadhimamtoota dura iskiriinirraa daawwanneet walitti deebina. kaadhimamtoota wallee ammayyaa filatamaa waggaa Andu'aalem Gosaa, Yaa Lubbuu, Guutuu Abarraa, Iyyoolee, Leencoo Guddinaa, Nagoma Taaree, Andu'aalem Gosaa, Maarree, Eezzee Haftee, Yoomree. Kamteni bulurenga to ofiziabe jasumman babata erge warra ketti dame natoni bula gerra gaurji
tunde zabbadazi tumudhi kerra. Har'a baay'een isinitti deddeebi'e. Guutuun ergaa isiniif qaba. Ani baay'een qaanaa nama biraa wayyuu jennaan lakkisii malee ta'uu naan jedhe ergaa isaan isiniif dubbisa. Hojiin koo aartiin koo ogeessotaa fi dinqisiifatoota aartii biratti fudhatama qabaachuu kan mirkaneessu Haacaaluu Awwaard kan darbe hin jiru. Aartiin karaa ani dura hin beeknetti na fide gara gullantaa addaatti na geesse. Garuu waan baay'ee na gammachiisu yoo jiraate ammas karaa koosa guddaa hin jalqabne. Ammas humna koosa cimaa guutuun fayyadamne. Waan hedduutu na hafa. Imaanaa warra duraarraa fudhanne dhaloota dhaalchifnaa. Dhaloonni immoo akka nu fakkeessuuf miti. Akka hojii kalaqa haarawaa hojjetuuf hojiin koo itti fufaa galatooma dheeraa garmaamu tola. Raachuu galatoomiyatis birrii 50,000 waraqaa ragaa fi badhaasa waancaa akkasumas birriin 50,000 gumaatameef jira. Haadha Siinqee Khadiijaa akkamittiin naaf himattu? Ambaasaadara aadaa Oromooti. Amma gaa kara xumuraatti geenyeerraa hawwiidhaan badhaasa eeggatamaa jiru tokkotu nu hafe. Kan dhalate godina Arsii aanaa Zuwaayee Dugdaa jedhamutti yoo ta'u, kennaa aartii ijoollummaan qaburraan kan ka'e bara 1974 hawwisoo mana qopheessaa Asallaa keessatti weellisummaa, shubbisummaa fi diraamaan qacaramee sanbooda immoo baandii Cilaaloo fi orkeestiraa poolisii keessa seenes tajaajilee jira. Bara 1983 hoogganaa orkeestiraa raayyaa ittisa biyyaa ta'uudhaan tajaajilee jira. Bara 1981 albama kolleekshinii afaan Oromoo mata dureen isaa aadaa keenya jedhu weellistoota akka Sittiinaa Abbaaduulaa Hirphaa Gaanfuree fi Muhammad Sheekaa waliin maxxansisee jira. Albamni kun uummata Oromoo biratti fudhatama guddaa kan argate ta'ullee albamni isaa dhuunfaatti kan bara 1983 mata dureen isaa Ayyookoo jedhu dhaggeeffatamummaa yookaan immoo dhaggeeffattoota muuziqaa hunda biratti kan isa beeksisedha. Artistiin beekamaa fi jaallatamaan kun hojiiwwan albama dhuunfaa 4 fi albama kolleekshinii 2 walumaa galatti albamoota 6 uummata biraan gahee jira. Kana malees faaruuwwan garaagaraa karaa kan waraabe yoo ta'u isaan keessaas faaruun alaabaa Oromiyaa jedhuu fi faaruu raayyaa ittisa biyyaa የክብር ህዝቦች መኖሪያ jedhaman isaan gurguddoodha. Weellisaa beekamaa fi jaallatamaa Gabii Edoo kabaja guddaan kara waltajjiitti naffeera. Badhaasa albama waggaa akkanaa kennuuf artistii jaallatamaa Gabii Edoo kara waltajjiitti affeereen jira. Damee albama waggaatiin eenyutu injifate kan jedhu immoo iskiriinii irraa daawwanneetu walitti deebina. Kaadhimamtoota albama filatamaa waggaa Andu'aalem Gosaa Ayyaantuu Elemoo Alii Keenya Urjiin Guutuu Abarraa Gaaffii Koo Mootii Roobalee Dhugaa Siifan Urgeechaa Biiftuu Ulee urjii gamtuusaa baara Iskoo kan kee fageenya karaa Baala kee dhabeera jaarsi Ayyaana kan kee na saraarsi Asimpana marta kachimpana marti Asimpana marta kachimpana marti Asimpana marta kachimpana marti Asimpana marti kachimpana marti Asimpana marti Asimpana marti kachimpana marti Asimpana marti Albemni hojii nama tokkoo miti ni beektu baay'een keessan maatii muuziqaa waan taataniif
addatti Efreem Birqinee albeema kana keessaa tiraakii 16 keessaa tiraakota 11 kan qindeesse isaa. Thank you. Miikii Jaanoo akkasumas Abbuu Iyyoobaa baay'ee ulfaadhaa galatoomaa. Akkuma dura jedhee albeemii kuni dadhabbii namoota hedduu qaba. Isa keessaa garuu dadhabbii guddaa kan dadhabde haadha warraa Andu'aalem Gosaa, Qananii Addunyaa ammas irra deebi'een jedhaa. Yaadannoon kun awaardiin kun yaadannoo ishee nuuf haa ta'u ulfaadhaa. Albeema baranaa Andu'aalem Gosaati irra deebi'ee beeksisee waan naan jedhaniif galatoomaa ergaan an qabu. Artistoota warra hangafaa kan qubaan lakkaa'aman keessaa tokkodha. Artist Gabii Edoo kun akkuma argitan immoo ilmisaa anis Gabii waltajjii nuuf miidhagsaa tureera. Kanaafuu mee abbaaf ilmoon dhalootaan jenereeshinii dhumaan ummata keessan aartii keessan dagaagsaa jirtu kanaan wal qabattee yoo yaada qabaattis hin jechuu kooti. Ani yaada guddaan qabu sirbuu malee baay'ee dubbachuus hin beeku. Wanti an jechuu barbaadu nuti Oromoota, nuti saba guddaadha. Boo'icha keenyas gammachuu keenyas rabbitti kennanna. Dhugaa mucaa keenyaa kana, dhugaa daa'ima keenyaa kana rabbi nu haa baasu. Isuman kadhadhaa artistoonni keenya akka isin jaaladhu, Oromoon akka isin jaaladhu akkanaa beektan carraa kanaan ibsachuu barbaada. Galatooma. Gabii Edoo naasimadhaa. Ispoonsaroota keenya walitti qabnee galateeffannaa. Baankii Awaash, Inshuraansii Awaash, Brighton Trading, Alsan Fromsaa Construction, Baankii Sinqee Keenya Beverage, Cross Valley Engineering, Geetaas Real Estate, Gaaromsaa Ficaa Construction, Africa Holding Group, Margaa fi Hirii. Kan asitti argamtan hundi keessaniyyuu galatoomaa. Si'a tokko maatii goota keenyaa artist Haacaaluu Hundeessaa hundi keenyayyuu haa gaggeessinu. Kabajaan teessoo keessan irraa ol ka'uudhaan maatii artist Haacaaluu Hundeessaa akkanaa gaggeessan isiniin gaafadha. Namni waan gaarii hojjete bara baraan seenaan ni yaadatama. Haacaaluun hin duune maqaansaa gootummaansaa seenaan isaa bara baraan ni yaadatama. Sirni badhaasa awwaardii artist Haacaaluu Hundeessaa fi yaadannoo artist Haacaaluu Hundeessaa waggaa 5ffaa kanumaan xumuramee jira. Haacaaluu yaadachuudhaaf kan iddoo adda addaarraa dhuftan hundi keessaniyyuu galatoomaa. Warreen dorgommii adda addaa irratti dorgomtanii badhaafamtanis baga gammaddan isiniin jennaa. Qe'ee nagaatti galaa bara dhufu walitti deebina. Ispoonsaroota keenya qaamoleen sagantaa kana qopheessan faawundeeshinii artist Haacaaluu Hundeessaa akkasumas immoo artistoonnii fi hirmaattonni hundi keessaniyyuu galata guddaa qabdu. Ulfaadhaa.
barroo barumaan darba amma yoomitti nu darba fardatoo garbuuni achuma gangalata baratoo darbuuni achuma wasalata utotoo barana jennu barride barani sobbite ormimmoo nutti fofalte harki haree kan nyaatu dina ofii malee harki haree kan lolu dina ofii malee nutu ofineesse eenyutu nu caale numatu ofineesse eenyutu nu caale jedheesu weellisee weellisaa libira jedheesu weellisee weellisaa libira gaansaa cimaadhaa nu galeera sana waan hedduu jedhame waan hedduus ni beekna silmaane oromoo maaliif tokkoon taane.